Ingiliffa keessatti akkuma beekamu jechoota kumaatamaan lakkaa'amanitu jiru. Jechoota kanneen immoo akkamiif eessatti akka fayyadamtan beekuuf gara isaan keessatti argaman beekuun sirraa eegama. Qoqqoodaminsi isaanii kun immoo part of speech jedhama. Part of speech jechuun kutaa adda addaa jechoonni afaan Ingiliffaa keessatti qoqqoodamanidha. Jechi tokko hima keessatti maal hojjeta yookaan gahee akkamii akka qabu kan agarsiisudha. Afaan Ingiliffaa keessatti kutaan jechoota beekamoo saddeeti. Isaanillee noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjectionidha. Part of speech beekuun afaan Ingiliffaa barachuu keessatti gahee murteessaa qaba. Fakkeenyaaf, hima sirrii ijaaru. Jechi tokko akkamii kan biraatti hidhamee hima hiikaa qabu kan kennuu danda'u hojjechuu si dandeessisa. Hundi isaanii viidiyoo tokkoon ilaallee xumuruun dadhabsiisaa waan ta'eef, viidiyoo kanaan highlight waliin ilaallee tokkoon tokkoon isaanii immoo kophaa kophaa goonee kan ilaallu ta'a. Chaanalii kanaaf warri haaraa taatan immoo subscribe gochuun miseensa ta'uu hin dagatinaa isin jedha. Kallattumaan gara viidiyootti achi. Qaamolee dubbii yookaan part of speech keessaa inni jalqabaa nounidha. Noun is the name of person, a place or thing. Noun jechuun maqaa wantoota adda addaa itti waamnudha. Fakkeenyaaf, cow, boy, dog, paper, Afrikaa fi kan fakkaatan akka fakkeenyatti ilaaluu ni dandeenya. Akaakuu nounii bakka shanitti qoodnee ilaaluu ni dandeenya. Isaanis proper noun, common noun, collective noun, abstract noun, material noun fa'aadha. Asirratti wanta dagachuu hin qabne, yeroo hunda proper noun yookaan maqaa dhuunfaa warreen jennuun yeroo barreessinu yeroo hunda capital letter yookaan qubee guddaa jalqabna. Fakkeenyaaf, maqaa namaa, maqaa biyyaa fa'a. Part of speech keessaa inni lammaffaan immoo pronounidha. Pronoun is substitute for a noun. Maqaa bakka bu'uudhaan akka maqaatti kan nu tajaajiludha. Afaan Oromoon isa bammaqa jennuun sana. Fakkeenyaaf, "Tolaa is my friend" jedhee dabalata waa'ee Tolaa haasa'uu barbaannaan, Tolaa jedhee itti fufuurraa inni jedhee itti fufa. Haaluma wal fakkaatuun Ingiliffa keessatti he jedhee bakka Tolaa pronounii bakka buusa. Fakkeenya dabalataa pronounii I, me, she, you fi kan fakkaatanidha. Inni sadaffaa part of speech adjectiveidha. Adjective is a word that describe a noun. Adjective jechuun Ingiliffa keessatti nounii dura galuun waa'ee nounii sanaa bifaan, amalaan, baay'inaan fi kan fakkaataniin kan ibsudha. Fakkeenyaaf, long, short, hot, happy, red fi kan fakkaatanidha. Example, "Boontu is a beautiful girl." As keessatti beautiful jedhu waa'ee Boontuu kan nu ibsudha. Inni arfaffaa immoo verbiidha. Verb is types of a word that describe an action or state of being. Verbiin gochaa raawwannu sana jechuudha. Fakkeenyaaf, speak, listen, read fi kan fakkaatanidha. Inni shanaffaa immoo adverbiidha. Adverb is a word that describe a verb. Jecha gochi tokko haala kamiin akka raawwatame kan nu ibsudha. Fakkeenyaaf, quickly, slowly, carefully, and etc dha. Inni jahaffaan immoo prepositionidha. Preposition is how something is related to another word. Isa afaan Oromoon dudduubee jennudha. Hariiroo jechoota waliin qabnu nuuf ibsa. Isaanillee between, with, above, under fi kan fakkaatanidha. Inni torbaffaan immoo conjunctionidha. Conjunction is a word that joins word, phrase, clause or sentence. Akkuma maqaa irraa hubachuu dandeechan, conjunction jechuun jechoota, gaaleewwan, ciroo fi hima walitti qabsiisuuf jechoota itti fayyadamnudha. Isaanillee and, so, because, but, before, since fi kan fakkaatanidha. Part of speech keessaa kan dhumarratti ilaallu immoo interjectionidha. Interjection is express feeling, emotion and etc. Interjection jechuun miira aarii, gammachuu keenya ibsuuf jechoota itti fayyadamnudha. Fakkeenyaaf, wow, hahaa fi kan fakkaatanidha. Viidiyoo kanaan hunda isaanii highlight waan ilaalleef, tokkoon tokkoon isaanii sirriitti goonee akka ilaallu kan barbaadan taanaan viidiyoo kana like gochuun fedhii keessan naa ibsuu dandeechani. Barnoota akkanaa kan barbaadan taanaan immoo chaanalii kana subscribe gochuun miseensa ta'uu keessan hin dagatinaa siin jedha. Turtii.